Yaa jiran akkam jirtu nagaa keessanii yoo yaa harka fuune daalachaan keessanan kunoo jira yoo jiruu taatee fi haga ammaatti liistiin isaaniis maqaan isaaniis kan jiru nama 340 midhaan laannee jirra. Marsaa sadaffaa itti fufnee jirra. Kaleessa jalqabne hamma halkaniitti irra turre, har'a ganama jalqabne hanga laaqanaatti turre, isa ittaan immoo amma itti fufnee jirra. Har'a maqaa kiyya Daani'el Gammadaa Jirraa Orgaanaayzeeshinii obbo Abarraa Baqqalaa warra Amboo biyya Jarman jiraatan, Aadde Khadija fi waayillanshee Shamziyaa, Asmaa, Amiin, Muunaa, Ruqiyaa, Zakiyaa, Nuuriyaa, Khadija, Huseen Shirkaa akka amma itti jirru akka kana akki uummati itti jiru immoo akka hin jirredha. Ba'aan isaa ulfaataa ta'e mee akkuma jirtan kanatti akka uummati itti hin jiru kana ilaala isinumtu ofii keessaniiti. Lakki bari. Jaran akka gootanii namatu nama rakkise miti. Kanaatiif darabeedhaatiin yoo ta'e gaariidha. Erga kaleessaan itti jira. Midhaanni xiqqaan jira. Ila ammas isinin nan jedha. Isin haadholii kooti abbootii kooti. Oromummaa malee waan tajajee dirqisiisee na fide tokkoyyuu hin jiru. An kiloomeetira dheeraa isinumaaf jedheen deemee dhufe. Dhaabbatan na erge, Jirraa Orgaanaayzeeshiniin na erge, kunoo moo dhufe. Hiriyoota kiyya, hiriyoota adde Khadiijaa faatu na erge, obbo Abarraa faan na erge. Garuu akka amma jirtan kanatti hin danda'amu. Erga kaleessaa mataan na galagaluuf hamma hin danda'eef laan. Yoo balbala irraati achi sixxanii dhaabbattani hamma ol galeef toora tooraadhaatiin barsiisaan galmeessee ol sin galchee qamadii jiru isinii kenneen waan hafe moo itti daballee isinii laan. Garuu akka amma jiru kanatti hin danda'amu. Xinnoo ishee balbalarraati achii qaati isin kabaja. Dhaggeeffadhaa. Ani isinan kabaja isinan jaalladha. Rakkinni immoo boquu dhiiraa gadi qabdi jarana. Nan beeka kan. Warri hin galmoofne dhumarra galmooftu. Galmeessaa hiraa galmeessaa hiraa deema. Irra deebina jaaloo kiyya. Irra deebina. Isin keessaa namni takka namni nama naa caalu hin jiru. Iji keessan hundi keessan ija kiyyatti wal qixxe. Anaan qaamni na ergate hin jiru jaranaan Oromummaa maaf hin dhufu. Maaloo. Isin warra kadhatu miti warra namarraa eeggatu miti. Bara isinitti fideemi wal danda'a. Haadholiin kiyya wal danda'a. Isinitti hime miti. Kuloo maqaan keessan waamuu hin deemaa ganda keessan. Duubatti siqaas niin jedhee. Maaloo xiqqoo ishee siqaa gara boodaatti. Siiqaa meeqa? Ageessanii. Dhageeffadha. Isaan kan namni galmaa'e kan hafe muraasa. Isaan hin gashine kan hafe immoo sin galmeessa sin gasha. Kanaafuu duubatti siqaa. Akkasitti hin argattanis. Bakka ishkaati duubatti warri duuba duubatti siiqaa jechuudha. Akkas godha. Kanaaf hin argattan. Yoo xiqqaatee nu tufnee addee keessan dhaabbanna. Amma dhaabbachaa ooltu.